Wanta yaani kuduraa wanta bitee dhufee inni biraa waan biraa nan dhufa. Maal taate? Nan dhufa. Kottu na dhage. Waan biraa Na dhage gasaa. Sadi ol deebi. Ol deebi. Ol deebi. Ol deebi. Laa inni haga buudhii sireen. Wanta bara. Suutee Awwa nama ala naannoo jira. Maal deebi. Maal jedhe? Maal himaa taate? Ay way bituu deema bar. Deemtaan isaa. Ay gabbeere. Wanta yaani. Way akkam Maal jechuudha? Ay. Maal jechuudha? Waan jiru jiru waan jiru jiru wanta yaa kuduraan bitee dhufee gara eessa qotanii laaqan. Fuuldura kun Eegaa. Dhage jedhee dhage. Ragaa jira ragaa jira ragaa jira. Raajuu waan taate isa. Wayini jedhe namaan eegu jiran jeeqa. Harki eegu jira karaa jiru harkaan eegu jiran. Raajuu hundi deebi'aa amma dhufa bara deeqaa kan taa'u. An duraan hin seeme gaa yaa booda olaan tun hundi hin dhufin. Maal maal way deemu kuni maal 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 awwan deemu isa kasaa. Dhage. Ol qixxaa An gizee meeqaan si kadhatu jira bar. Gizee meeqaan si kadhatu jira bar. Nama akkanaati. Ay bayyachuu jiru sin jechuutu hin jiru. Akkasiiti. Maal maal ta'u maal Maal ta'uu miti. Maal raajuu maal maal waan akka hin jiru. Dhimma waan biraa walumaa jechuudha. Ay maal ta'e saayibni kiyya ay saayibni kiyya miskiina jechuutu hin jirtu. Akkanaati. Ay hagam takka saayibni kan kun gaariidha agartee miiga. Way ee nama nagaatii bar. Ay maal ta'e? Waraqaan sun maaliin fiti? Yoo waraqaa reefu san fiti. Waraqaa waan biraa Fiti. Waraqaan tanaami. Way Dhage waraqaan tun mata mata. Astajjimee astajjimee astajjimee. Waraqaan tuni sarara fi shunkurtaa fi nuuf deemisa. Waraqaa ni gartee ani biyya waa kan jaalladha kan. Eenyu si kana? Eenyu si kana? Maali maali? Karaan fatte maali? La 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 la. Dawaa fa'aa ofirratti dabalisisu kun isa gadi. Billaa leekka. Maal taateeti? Maal taatee maal jechuudha? Ani duraan akkam turte? Ammoo an bar du'ee bara nama du'ee baran. Maali? Nama du'ee bara. Maali? Akkana barbaadaami. Maaliif? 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 Maaliif maal jechuudha? Tayyib, kaniif faayoo dawwaqsiisu yookaan faayoo raajuuf addaan baasu kun 12. Na dhage hafaayoo fi raajuu dawwaqsiisu kun 12. Way ofirraa dubbadhu reeti maa ustee dhaabbatte Bira sana. dubbadhu maali? Maal dubbadhu? Faayoo fi raajuu adda baasu sumni immoo faayoo dawwaqsiisu kun 19. Raajuu dhaggeeffadhu. Usteen dubbatin usteen dhaabbatin way ofirraa Barreessee kan dubbadhu. ta'e ishee dhugaan si maali? Barreessee kan ta'e ishee. Barreessis kan. Ishee ishee harka wanti. Dhaggeeffadhu. Ana ammoo haala dhugaan godhaa. Si galee Maal haatu maal haatu? ammoo Haay. waan hin qaban viidiyoon argineeti. Viidiyoon irraa waraabaa waan isheen goote akalee jaartin dhageen ajjeestee oolte. Agartee miigaa saayiba kan kee. Ati keessa hin jirtu baatu. Hayatan malee namannee bara unoo. Ati keessa hin jirtu. Amma keessa hin jiru yemmuu seenee waan. Keessa hin jirtu. Saadee duraan simtuu hin nama gaariin sisee nama akkanaa sin seene. Garuu ammoo har'aan tana na dhage waan ati dalagaa jirtu hundaa'u kaameeraa si waraabaa jira. An doolaaba san keessaan jira. Maaltu si rakkise? Waan gootee bar. Waan gootee bar. Bar yeroo hedduu himuuti didee fi na saddaquu didee bar. Siin harkaa ture. Maal jettee? Saadee. Ay mataa harka baddu dubbadhu ree way inni maal ta'e immoo maa mataa mammartaa'e. Wanni takka eega taatetti aadidha rakkoon qabu ammoo maaliif jennaan wanni sun taanaan. Ay osii maaltu fide bar barbareen natti hudhamtee ruuza jiraan nyaadee 200 jecha harkaa hudduu duubatti hidhamee barbareen natti kuulamee. Hay itti takkittumarraan tana an bar guyyaa meeqaan as keessa jira guyyaa 15 gee bar. Tamaami. Anaaf wanti hin jeen. Ay. Mana keessa manni kun mana hedduudha. Qoftummaan kan. Inninis dhiira atis dhiira dubbadhu ree duraan akka dhiiraa sitti sitti seentemi. Waraqaa kana siin barreessu. Ni seenta bakka. Siin barreessu. Kiisha kana isaan fuudhee. Wai, kiisha kana keessa Viidiyoo waraabu jira. Ayyee viidiyoo waraabu jirtaa mi? Eeyyuu, viidiyoo. Eenyuun akkana waraqaa tana? Eenyuun akkana? Ammaan ittiin jira. An dawaa akkana. Ammaan ittiin jira. Duraanuu barreeffattee fidattee jaayisa taatee dhufteemi. Hin barreessine maal? Isin doolaara 200 si kan qabu si kan. Doolaara 200 quban qabu doolaara. Doolaara dhibbaan jira dhibbaan. Quban qabu. Doolaara dhibba sikkanneetiin jira gaa'ee. Si kan qabu kan. Doolaara hin kanne boo. Bara tun amma dubbiin bara iccitiidhaa miti takka dhiyoon tanaa isinii miti bara. Biraan Waan si garsiisaa maal irra geettee si fi firoo wajjin dhufe. An akkana si seenu gaarii. Agartee miiga amma saayiba kan kee. Akkasiiti na galta garuu asi. Haay Akkana godhee mi? an duraaniin itti himela duraaniin itti himela tamaam. Idaa tokkoffaa irraa isaan abaaftee lamaffaan an naqini an duraaniin itti himela obboleessa kiyya nan qabatina. Inninis dhiiraami. Hagaan hidhame san numa hidhamtaati wal faama. Maaliif jennaan an dhalaadhaa miiyya natti hin baasin. Lolli kan kee kun dhaggeeffadhu ammallee itti Intal hima. addaan si baasa. Ammallee lolli kun yoo isin Holla garsiise addana baasi. Holla baasi holla. Odoo akkas hin ta'in. Ammas ni beektaa namni tokko eegaa lola ni fixata na fakkaatte. Lola ni fixataa duuba ayyee ammana keessa akkanatti jaarsa kiyyaa fi ani jidduu mashaakila fiddanii akkamitti yaa'ii Laakiin fixadhame. gisee hunda bas lolumaan hin dhufa yoo itti lolumaatu lolarratti dabalama malee furmaanni dhufu hin jiru. Adeemma ayyee dhuguma Laakiin yoo sanitti karaa sirriitiin deemte anarraa dhaabbattee akka mataa kayyatti akkanarraa dhaabbattee mana kanaa ganna baaftuu fi waa hunda sitti himee miti. Raaju wanta asii. Waraqaan sun maaliin fiti? Yoo waraqaan fiti waraqaan tanaan Woy dhagaye waraqaan tun mata mata. Astajjimee astajjimee astajjimee. Waraqaan tuni sarara fi murtaafatti nuuf deemisa. Waraqaa asni garte ani biyya waa kan jaalladha kan ani. Eenyu si kan? Eenyu si kan? Dawaa fa'aa ofirratti dabalisisu kun 9. Saadamman tana guutuuf maal jettanii maallaqa $100 akkasittiin kan jettan. Dawaa ittiin isaan san fixuu barbaachisan ani feefuu na cinqanii jiranii dawaa san fixi jettan. Yoo inni immoo gaafii jechuun waan inni jiru dhaga'uu barbaade ati akkas ji'iin. Yaa gee addaan sii baasa laakiin ammoo an rakkoon qabu addaan sii baasa laakiin mana hidhaa tokko na baaftee kan lamaffaatis nan naqin egaa eega himettetti isa fideetumaan silaa dawwalee dhufutti irratteemi gizee inni dhufe Nama tokko malee jiru jettan ammas. Faayilii isin jirtu raajoon jiru jettan. Rakkoon qabu ittiin hima bas akka rakkoon tunteetuun furamtu ittiin hima an booda amma akka isaanis natti hin dubbanne akka isaanis nan qabanne. Ah, Hoseen mee baga dhufte. Haaya, har'a immoo eessaa dhufte immoo? Maatii mana keessa jirtaa isaa? Har'a numa qofaa jiraame. Raajuun Raajoon hin jiru kam? Faayoo. Faayoonis hin jirtu. Har'a barcarraa bareeda qabnaan siin jee. Hayi maal immoo maaltu akkas si hime? Isaan lachuu hin jiran. Isaan lachuutu hin jiran. Duuba raajuun qataa nyaanna laaqana nyaannaa ta'e shokoonnaan jedhu jigaa dhufee mi'a. Hin jiru inninis gaduma bee. Bar anumaa siifin dawwalee gartee waan amma dura wal mari'anne saniin akkanaa fi akkana goona jee siifin dawwala jee dhuftee umurii dheeratta akkam. Maal jechuudha yaani duuba maal inni duuba maal haasa'u duuba maal Way haasa'u. adoon akkana beeka silaa dawwaleetiin sitti himaami an si quban qabu malee. Laaqana irra seequ jira jettee fiiti yaani fiigaa hoonnaan jedhu jigaa dhufee. Hay mumkin saahiba kiyya cimaadha jeetii mixaama si afeere na Duuba fakkaata. maxaamni maqaan qabu maxaama jiraan duuba mana hin jira mana hoonnaan jee. Yaa akhi addaan hin baafanneen isaa malee nurraa dhiisi amma waa'ee isaanii. Awoon afaan akka- Eegee isaan nurraa gabbaaneeti maal gootaa waan isaan ija. Afaanuma ilaala afaanuma isaanii kana irraa olaalee. Innis asiin dhufee duuba raajuu maal jechuudha. Ati firra dhiisiree ishiinuu dheengadda obboleessattee ati haga yaani lubbuun tanteetti si baatu akka yaaduufii turteemi ishiinuu sin beeyne amma bas dalaguma teenya irratti haa deebinu ati waan isaanii nurraa dhiisiree maal taate. Waa'ee ishee maal waa'ee faayoo maqaan ittiin dhaheen ammaan tana. Hin dhaabee bar Keessa jirtu isheen. hin jirtu. Sagalee illee ol fuudhee yaani ani osoo isheen hin dhufin asii deemaa malee. Naa hin jirtu ishiin har'a ni hunduftu ni hundee goottee kutte An ishiin. tafaayoodha. Ni amma laala wanni si gaafadhu. Dhageeffadhu. Amma bar uuma dheengaddaa san irratti haa wal mari'annu malee. Rabbar. Yaani wanni- Si furoo wal quba qaba malee ani isinii wal mari'atu jiru waan san. Yoo san yaani sumaan bireen san jechuun nama yeroo isheen ablee harkaa qabdu harkeen beeku yaani hin argine jechuudha. Akka tasaa fi firaa qabu malee jirtee jirte jechuudha. Anumaa si baasee bar dheengaddaas anumaa si baaseemi amma saniifuttuu eega amma bar maqaan hankiitis eega si dhaamee jiraate. Bar harumaa ammaan tan irra deemne siin joo kanarra yoo irra deemne siin wayyuu isaa. Way. Mana kanaa hundufu laala maan tana. Raajii irra dawwale malee sila akka ishiitti inni hundufu. Amma eefa inni sila qaana nyaannaa qonnaan jee kaman namta kaman hin jire garteemi innis yaada biraa qaba garteemi. Laa addumaan hin baafatin hin simmaamne mumkin inni waan irra qadaanuu mana kanatti hin godhamne alatti si afeeruu danda'a. Maaliif ati saahiba isaa waan taateef jecha rakkoon qabu galata guddaa biraa qabda ammas. Mana kana fiddeemi ol neeyxeemi galata guddaa isa biraa qabda. Saniifuttuu galanni kan kee isa madiitti waan guddaadha. Ishiin ammoo galata kan keetuu ni wallaaltee miti. Saniifuttuu dafiiti ammaan tana. Isaan lachuu walii wallaalan garuu ani ishii dhugaan godhaaf ammaan tana garteemi. Amma siifin himaa dhaggeeffadhu. Nurraa dhiisi raajuunis kutee jira. Ishiinis kuttee jirtii miti. Amma daddafteeti hatattamaan booda yeroo biraati gizee isaan ati mana fidu waan san mana yoo fidde yaanii si argan si shakkan ammas dura amma naaf si bar nu shakkanii jiranii bar. Amma firoon yaani haa maqaa dhaamu malee warri mana hidhaa jiru anaaf si. Saniifittuu akkana gooneef jala hambifnaati amma $100 sittiin kannaati. Saniifittuu dafiiti gabbeeti fidee kottu. Takka ammoo yoo isaan si dura raajuun ka dhufu taate dhodhootteetuma anuun hin beekami resaaluma naa barreessite bakka akkanaatiin kaayattee gabbee anaaf fuudha si galteet narra dhiisi amma waa'ee ishiidha. Mana dhageeta.